Ammaan kan itti jiru isin naaf hin beektan. Kanaafuu gaafaan gammadellee maa gammadde naan hin jina. Gaafaan boo'ellee maa bootte naan hin jina. Musxafaaf Daraartuun. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuhu. Hordaa fi kabajamtoota keenya hundi keessanuu akkamiin egaa qabdanii jirra jirtu isin jecha, akkasuma warri amantii biraalee ashamaa harka fuunee isin jecha. Oromootii baay'ee takkan isin jaaladha, baay'ee baay'ee takkan isin kabajachuudha. Bakka jirtanitti nagaan kee qilleensa balali'ee isin haa ga'u isin jecha. Hordaa kabajamtoota keenya, dubbii hedduu takka na dhukkubsite, akkasumallee ammoo dhugaa Rabbii dubbachuuf waan jiru wayi isinitti hima jedheetiin hadha qubaa kiyya kana dhufe jechuudha. Ammishii akkam nagaa qabdanii isinii baganaa jiraattanii, warri na jaallattanis warri na jibbitanis hundummaan keessanuu bitaa mirgaa rakkoon takka hin jiru. Namni nama jibbu silaa'uu nama laalu illee. Kanaaf hordaa kabajamtoota keenya, qufanna jiraallee dhiifama. Qufaa hedduu takkana jira zammoonii kana, dhugaa Rabbii dubbachuuf kana jedhee isinitti hin himu. Qufaan bakkuma mara jira ni beektanii, sababa roobaa kanaan natti fakkaate jechuudha. Hordoftoota kabajamtoota keenya, hadha Roozaan maaliin dhufte, maal jechuu dhufte jechuun keessan hin hafu jechuudha. Oromoo tiyyaa, tokkoffaa irratti ka gadda namaa jaallatullee ka gammachuu namaa jaallatullee isidhuma jechuudha. Kanaan ani wallaa laazim waa jecha namaa namaa deebisuufillee miti, akkaataa isin jettanirraa tokkoffaa yeroo an booyullee maa bootte naan jettanii, yeroo an gammadee ni jiraami isinuma kolfisiisuu fi malee ani intala akkasiisanii miti, akka isin namni tokko tokko faa jettanii barreessitanii miti. Alhamdulillahi rabbil alamiin, keessa kiyya na beekama, ilmi namaa tokko na beeku. Intala kabajaa qabdudha Roozaan. Kun Roozaan intala kabajaa qabdudha, intala baalagee bakka harkiti argamtu miti jechuudha isinii galee. Maaliif isin hin jee beektani? Kan nama hin beekne waan tokko haasa'uu danda'a, waa 100 haasa'uu danda'a, waan barbaaddan jechuu dandeettanillee waan feetanillee haasa'uu dandeettan, garuu kana beeku nattu kana beeku na beeka malee kana hin beekne waan barbaade qaaquu danda'a. Aslaan nan beeku, dhugaa Rabbii dubbachuuf namni tokko tokko ni faama, namni tokko tokko immoo hin faamu. Yeroo namni gammadee kolfee taphatullee Roozaa akkanaan godhatin jettanii, yeroo namni booyullee maa boottaa, kolfii taphadhu namaan jettanii, isin jalaa mee dhiyeessumatti hin bayan. Dhugaa Rabbi, warra komentii tokko tokko ani komentii hin dubbisu, tasa taatee komentiin tun waan qalbii nama cabsu harkaa sammuu kiyya hedduu dhiphata, laaluu hin barbaadu. Namni qalbii namaa nama cabsee qalbiin isaa borullee cabuun isaa hin oolamtu. Isinii galee? Namni jaallatee wanta isin jettan kana hunda hin ta'u. Hundaa hunduu namni wanna tokko, ani amma wanna an amma irra ta'e kana hunda, jireenya an dabarse kana guutuu guyyaa takka jaalladheeti miti. Guyyaa takka jaallattee Roozaan ofitti amantee waan kana jaallattee wanna keessa dabare kana dabarsee hin beeku jechuudha. Isinii galee? Anillee namuma akka keessaniiti. Namuma akka keessaniiti. Intaluma akka keessaniiti. Kaza jaaladhee wanta kana hunda hin taane jechuudha. Eenyurraa ta'e? Kan martuu Rabbii aalamaarraa ta'e. Inni danda'aadha. Inni dachiif samii uuma. Inni kan nama jiraachisee ilma namaa bishaan irraa kaasee waa meeqa godhee asiin gahu Rabbii alamaa tokkicha. Isinii galee? Kan nama ajjeesullee isa. Isattu beeka. Waan ani itti jiruufillee, waan an keessa jiruufillee, waan an ta'u hundaa'uu Rabbii alamaa beeka malee ilmi namaa tokkichi namni namaa beeku hin jiru. Isinii galee? Namni gaafa guyyaa takka gammadee yookaan kolfee taphatu, guyyaa takka qofaa takka keessa kolfee taphatee gammadee kolfee taphatu, maa taphatamaa akkana taata hin jeena. Yeroon kiyya daa'imummaa kiyya waa meeqa harka malee gaheeti miti, sa'aatiin gahee amma. Dhugaa Rabbi, wallaahi laazii, isinii galee? Maaliif hiree namni takka gaafa of beeku, gaafa umriin isaa sirritti an nama yoo ta'uuf beeku waggaa 20 ol ta'edha. Malee waggaa 20 gaditti wanni ati hubattu takka illee hin jiru, wanni ati beektu takka illee hin jiru jechuudha. Kanaafuyyuu nama jala deemtanii qalbii namaa nama cabsuu fi hamilee namaa nama cabsuu fi dhuma argitanillee hin qaaqin. Afaan isin hadha akkas namaan jettan bura Rabbiin isinii deebi'a. Wallaahi wabillaahi watalla, jecha an namaa fi kiyyaan namaan jedhee, namaan anummaan nama kiyya namaatti namaan jedhee an Rabbiin aalamaa naa deebi'ee beeka jechuudha. An ammoo hamtuuf jedhee hin beeku jecha kana. Garuu Rabbiin naan tuqee beeka. Rabbiin alamaa naan tuqee beeka. Waanuma an jedhee hamtuuf hin jenne san naan tuqee beeka. Kanaafuyyuu namni hadha isin namaa waa jettanii, maqaa namaa akkana akkana jettanii kaastanii waa hin taane jettan, wallaahi wabillaahi borullee isinillee akkasuma taatan. Takka dhiiras yoo taate ilmii tanteetiin obboleettii tanteetiin si deemuu danda'a. Dubaras yoo taate mataa keetiin ilmii tanteetiin fira keetiin si deemuu danda'a. Gaafa namni tokko qalbii namaa cabsee qalbiin namaa ni cabxii jecha hin taane naan hin barreessan. Rabbitti isin himadhe, waan hin warri waan hin taane nuti viidiyoo illee yoo dalagne piraankii walirratti dalagna. Piraankiin nuti walirratti dalagnu ammoo iyyuu jaalannee osoo hin taane mallaqa kennaaf isinii galee, mallaqa kennaaf isin waan barbaaddan nu jettan malee achirraa wanni nuti amma wanti nu laallu jecha keessan osoo hin taane, ani amma jecha nama tokko tokkotu na aarsa malee aadiidha. Namni waan fedhe naan jiru. Namni gaafa waan naan jee guddataa deema malee xiqqaataan deema. Hunduu dabalaa deema. Gaafa namni tokko nama arrabsee, nama gadi qabee, nama waa hin taane qalbii namaa nama cabsuu barbaade, namni sun guddataa deema malee duuba deebi'aan deemu, waan isin beekuu qabdan jechuudha. Roozaan teessan jechuun darajaa, inshaallah ammallee darajaa guddaarraan jira, alhamdulillah rabbil alamin. Tokkoffaa fayyaa qabaadhee akkanattuu dhaabbadhee harkaa miila ija qabaadhee deemuun kunu darajaa guddaarraan jira jechuudha. Maaliif ree? Galata rabbii kiyyaata, alhamdulillah. Meeqa jira ka miila hin qabne, ka harka hin qabne, ka miilatiin deemu hin qabne, ka bakka yaada san tarkaanfachuu hin dandeenye, osoo wanni tokko itti dhufee fiiguu hin dandeenye, ka harka hin qabne, waa meeqa qabatee fuudhuu ka barbaadu, waan tokko ka fuudhuu hin dandeenye meeqa jira. Gurra hin dhageenye, waa meeqa osoo dhageeffatee waa hedduu takka wanni hin jenne, afaan namaa sosocho'u maal naan jedhan jedheetiin ka lubbuun isaa waa meeqa taatu meeqa jira. Ka ija hin qabne, osoo guyyama takka ijaan arge ka jedhu meeqa jira. Kanaafuu ka fayyaa hin qabne, osoo guyyama takka fayyee algaa irraa ka'ee deeme, osoo bakka hiriyaan tiyya dhaabbatte dhaabbadhu ka jedhu hedduu jira. Kanaafuu ani qabeenya kiyya caalu qaama kiyyaa fi fayyaa tiyya jechuudha. Hadda isin yeroo gammachuu kiyyaa gammadinaan jechuu qabdan malee, yeroo an gammadee kolfee gammaduunaa jechuu qabdan malee, ani isinuma kolfisiisuufi malee waan hin taane yookiin beekee waan harka hin ta'u jechuudha. Ani ilmoo kabajaati. Intala warra kabajaa irraa qabu irraa bahee jechuudha isinii galee. Kanaafuu wantoota kabajamtoota keenya, namni hundi akkuma nama ofii nama si'a. Isinii galee, sareen bakka ooltu fakkaatti jira. Isinii galee, isinillee waan akkasii san taa nam tokko tokkoon jaa jiran isinii galee, baalageen mana nama siiti jechuudha. Baalageen, wanti baalageen hundi baalagee nama siiti. Roozaan baalagee miti. Hiree itiyyan na darbe, hiree itiyya seensee na baase malee, nikaa rabbiitiin seenee nikaa rabbiitiin bahe malee, shaarmuxee yookiin kararra fiigee baalagee ta'eetiin namuu bakka arge argamee bultii tiyya keessa hin baane jechuudha. Bultii tiyya keessatti isinii galee, yoo natti safan malee namatti safee hin beeku jechuudha. Kanaafuu waan 100 namaan haasofsiisina. Isinii warri komentii, warri mataa isaa qulfii argitanii, warri mataa isaa dhoqqee waan argitanii naa barreessanii na aarsinaan. Isinii galee, ani intala kabajaa qabduudha, intala naamusa qabduudha isinii galee, naamusa kiyya eeggadhee nama roozaan yoo asii gabbaate warqiin fedhe dhiira dhabatee ijaan ol jettee diilallaan roozaa. Dhugaa rabbii akka asirratti neqneqi jedhu kana isinitti fakkaatin isinii galee, nama maqaa kiyyaa fi maqaa gurra kiyyaa fi maqaa biyya kiyyaa eegee jiraadhuudhaan isinii galee, namni heerumee ba'e tokko maqaa 100 qaba. Dhibbaan san keessaa nama maqaa kiyya eegee jiraadhuudha jechuudha. Akkasumatti waan an irra jiru hin beektan, waan an keessa jiru hin beektan. Maal irra jirti roozaan tun ka jettan irraan beektan, namni keessa kiyya mana kiyya keessa beeku tokko jisaayyuu hin jiru jechuudha. Waan an ammaan kan itti jiru isin naaf hin beektan. Kanaafuu gaafa an gammadellee maa gammadde naan hin jina. Gaafa an boo'ellee maa bootte naan hin jina. Kanaafuu rabbi isin dabarfadhe, gaafa yoo diraamaa nama waan an jettan hundi keessan isin himadheera nan beektan. Piraankii kun waan argina ofirra dalagnee kan hin jennu homaa argitan hin qaabee naa bakka. Asla namni na tuqu akka na tuqu hin fedhu. Namni tuqu illee hin fedhu, namni illee akka na tuqu hin fedhu. Bakka nan laalina. Namni nan jaalladhe nan laalina, bakka nan laalina. Kanaafuu hortaa qabdu keenya, tokkoffaa irratti ani na aarse waa'ee 100 na dubbichiise kana isinii galee, ani akkas ta'e rooza akkas ta'e akkas isiniidha yookaan amma waa 100 haasuu hin danda'u. Nama kabajaa qabuu fi nama hin jaaladhu, nama an kabaju miliyoonattu as jala taa'ee na ilaalaa jira malee, wallahi laazim ani waan akka hin taane nama jee nama arrabsa, garuu nama akkaan an jaaladhuu fi uummata akkaan an kabajuu fi nama gurguddaa, nama xixiqqaan nan laalu, nama jechuun nama gurguddaa gaafa isin jiru nama sammuun isaa guddaa isinii galee, nama bakka rakkate fi bakka miidhame na bira dhaabbatu na laala jecha isaan saalfadhe malee viidiyoo kana jalatti isiniin ji'a jechuudha garuu. Kanaafuu qalbii namaa nama cabsuuf hin yaadina. Nama jala deemtanii margitan hin qabina. Akkasuma ana amma Musxafaan jaartiin isaa dhuftee kaas jirtu, anaa qalbiin tiyyaa darrana jirti. Nama an jaaladhe guutu ka jaartiin qara deemte guutuun hadha itti galti. Muskila garuu aadidha. Laamsamaa waliin kuni hanga silaa sirriidha, namni tokko nama laal nama ilaa ammaa hanga taa'ee isa fatanuuf malee silaa itti heerumuu danda'a. Jaartii namaatii miti, ani jaartii namaatii miti. Kanaafuu maaliif isin hin jabeetani? Inni takkaan heerumee gammachuudhaan jaarsi kee wajjin jiraadhee hin beeku. Waggaa meeqarraa kaasee jechuudha. Maaliif ree maqaa bichaa natti ka bahuuf jechuudha. Kanaafuu ani gammachuu waan gammadellee na jala deemtanii homa argitan naan hin jeena. Isinii galee kanaafi Daraartuun dhuftee as jirti jedhanii, akkuma argitan viidiyoo irratti Daraartuun dhuftee jirti. Ammallee isinumatti himataa jira. Ammaa bakki dhaqu hin jiru bara. Bakki dhaqus hin jiru. Namni gogaa kiyyaa yookiin ammoo yaada kee itti baafadhu illee hin jiru. Isinuma birraa warra miidiyaa kana irraa malee jechuudha. Daraartuun dhuftee as jirti, minaamii walitti deebi'uu deeman na fakkaatti. Awwala walitti haa deebi'an. Asilaan jaarsaaf jaartiin aanjaa isaanii jaallatanii yoo addaan bahanii na fuudhan malee, as jaarsa jaartii qabu maalitti godha sila? Maalumatti bara jaarsa jaartii qabu namaaf hin ta'u. Fakkeenyaaf heerume barannoo fuudhee yoo gadhiise rakkoon takka hin jiru. Anillee heerumee waa hunda argee, innillee fuudhee waa hunda argee rakkoo takka hin jiru. Garuu abbootiyyuu osoo jaartii qabu jaartii irratti dabalame, an jaarsa isaa wajjin jiraadhee osoo kolfee hamileen dhalaa hin cabdi. Hamilee dhalaa cabsuu hin barbaadu. Akka fedhillee maan taane qalbii kee cabsuu barbaada malee qalbii ilma namaa cabsuu hin barbaadu. Dhugaa Rabbi wanni beekuu isin qabdan jechuudha. Kanaaf hordofaa kabajamtoota keenya, hubadhaa. Waan takka takka hubadhaa. Osoo hin hubatin, osoo itti hin yaadin, osoo hin yaadin waan namaan hin jeenaa. Wallaahi al'aazim. Jiruu addunyaa turuu xiqqishuudha bakka guyyaa duutuun beektu. Duun keenya hin oolamu waan ta'eef. Kanaafuu hordofaa kabajamtoota keenya, waa'ee Daraartuu, Daraartuun itti deemuu barbaaddi. Obboleessa arkitanii jirtanii, obboleessi ni yaamamee ture. Ammoo Musxafaa fi obboleessa jechuun bakka ni jiraa miti, akka isaan inni walitti deebi'uu barbaadanii, ani yoo inni jaallatee jaartii isaa barbaaddatee gadeeffatu taate, hadhallee borullee an jaartii isaa haa deeffatu. Wanni an godhu, wanni an dhorkullee hin jiru. Tokkoffaa wanti isin beekuu qabdan, duraanillee naaf jedhanii addaan hin baane, na dura waddaan bahanii, na dura wal lolanii, ani irraayyuu hin beeku, surprise ta'e malee, ani aslan numa dhagaha malee, oduun ammaa tuni irra caalii guddaan dhugaa takkaa soba. Oduu namaa waliin naqadhee hin haasawwan. Haasaa namni ebaluu akkas taate bara sun inni akkas taate dididididi didididi jedhu isaan hin beeku ani. Direct namni natti dhufe, aslan ani gaafa waan natti himeyyuu dafee hima. Dafee hima. Awwala waan natti hin himinaa, inni himaan ja'a. Jechuun waan takka waan misiraa takka hin himaan. Yoo itti himellee quban qabu. Kana dhugumaa bara wallahi laazim amma jechuun waan takka ni jiraami. Woo ani amma waan tokko sa'aadaa jechuudha. Amma waan takka na himuu deemti, amma dubbattaati rakkoon qabu itti na himti. Amma isin irra duuti malee hin dubbattu. Ana ammootu hin dubbadha. Wayitti makana dubbadhee yoo quban qabu jechuudha. Kanaafuu yoo otoo namaa fuudhuu hin jaalladhu. Isiniin jedhaa, hordaa kabajamtoota keenya, yoo Rabbi walitti deebisee haa deebi'anii, siyaallee riskiin Rabbi harka jirti. Alhamdulillah. Hireen qooda Rabbiiti jedhan. Hireen waan fal'aanni fuudhee jette Oromoon. Kanaafuu dhugaadha. Hiree waan fal'aanni fuudhee anis fudhadhee jira. Alhamdulillahi Rabbil Aalamiin jedheetiin jira. Maaliif hiree Rabbiin alamaa kuni waan yeroo baay'ee na fatanuuf aakira kiyya tolchuufi. Dubni kiyya naa bareeduufi. Inshaallah dubni si haa bareedu, dubni si haa tolu. Wanti je'anii nama eebbisan tokko bareedaadha beekaa. Dubni jedha akkam jedha, yoo durri nama tole duuba osoo hin taane durri yoo nama tole bareedaadha jedhan, afaan yaadaan kute osuma isin wajjin haasa'u. Kanaafuu durri kiyya inshaallah abdiin qaba bareedaadha. Nama gaarii ta'ee, kana caala nama daranii ta'ee, nama miskiina bira dhaabbatu ta'ee, nama rakkataa waan rakkatu hunda qarqaaru ta'ee Rabbiin as na baasuu danda'a. Kanaafuyyuu abdii hin kutu. Fatanamuun kiyya, Rabbiin kiyya waa hunda keessatti na fatanuu isaa na gammachiisa. Hin gammada, dhugaa rabbii hin gammada. Maaliif ree, namni jiruttu kana fatanama, namni hin jirre maal fatanamaayyuu. Kanaafuu hortaa kabajamtoota keenya, viidiyoo isinitti hin dheeressu. Hanga xumuraa waan afaan turtaniif hedduu takka galatooma. Baay'ee isin jaalladha, isin kabaja. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Afoo inni.